Fidina sortuu kiyya. Sortuu isaanii as kenn laal, inni dura tirii jedhe, sortuu iyyuu maqaan beeku. Maashaallah. Isin harkaa lafa bu'e. Wallahi abdii Ati akka keetti. jiru eelee sirrirriki. Hojii yoo dalagan itti mooraalii kennan malee mooraalii ittiin kuffisan. Ati bira Dorgommirra jirraa rakkinni isaan ta'e. Oo jettee. Rakkinni isaan ta'e Baabii bee dorgommirra dubbiin jirra. dorgommi. Isin akka push godhaa dhiibaa yoo inni hojjetu. Ila itti mani, wayne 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 wayne. Wallaahi isin haasofnaan harkaa babbaduu eegale. Inni. Innummaa itti qadaadatu maaliif gargaaru? Maa isaa yoo na gargaaran. Hin ta'u, hin ta'u. Haay wajjin. Buddeen abbaa bareeduutiimi. Tokko. Kaa gara namaa dheessi. Gali gara manaa sin naqa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota koo, akkam naga jirtanii? Fayyaa keessanii? Nuti naga jirraa. Eegaltii viidiyoo kootiiti hanga xumuraa ilaalaa daawwadha. Like, share, subscribe godha. Waan really mana keenya ta'amu isiniifis qoodee, I think irraa barattanii ni jaalattan, itti gammadan waan jedheedha. Sagalee kan koo immoo irraan galchee saniif nuuf kolchaa isiniin jedha. Akkasii daawwattoota kan koo, buddeena godhamuuf dorgommiin adeemamuuf jala qophaa'aa jiran fakkaataa yoo achi ilaalu. Kanaaf kaa isin hanga xumuraa laalaatii message hedduu ofirraa qabaa, dhaamsa hedduu jiruu godaansaa dabalatee, baqa dabalatee, waa hedduu ofirraa qabaa. Kanaaf daawwattoota kiyya, isin immoo yaada keessan like, share, subscribe gochuun jajjabeessa. Osoo uffata cabsuu dhufanii asitti taphatanii naannoo toleetumaan irraa isinii muree waraabee malee kan kana booda jiru dorgommii buddeenaa ta'a. Maashaallah, tabaarakallaa, ilmaa fi abbaa, akaakayyuu fi akaakii akkana waliin taphataa jiranii kun wantuma dhugaadha. Yeroo kan mana keessa ta'u waan akkuma tasaa record waan godhedha, isiniifis share gochuu barbaadeet akkasii. Wallaahi viidiyoo kana hanga xumuraa yoo ilaaltanii waa hedduu akka irraa barattan abdii guddaan qaba. Kanaaf kaa daawwattoota kiyyaa, isin like godhaa. Viidiyoo kan koo kanneen like like godhaa, like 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 godhaa, akka namoota hedduu bira gahu na qarqaaraa isiniin jedha. Likeiin keessan namoota hedduu bira akka gahuuf anaaf bu'aa qabaa jechuudha. Kanaaf like illee, subscribe illee, yaada keessan illee barreessaa, daawwattoota kiyyaa, kabajaan isin gaafadha. Kanaaf kun akkuma agartan asittis uffata aadaa, maashaallah tabaarakallaa, uffata aadaa hedduu bareedaa ta'e tokko fidanii fi galatoomaa jedhaarti. Akkanatti akaakayyuu fi dhungataa jirti Nabiilaanii. Akkuma agartan ka intalli carra bareeda qabdi, ka ilmaa akkas argachuu hin dandeenye. So isin saniif thank you jedhaa jirti. Akkasii daawwattoota kiyyaa, kan kanarraa fi wal dorgommii buddeenaa itti aanaa kun jarri kan akkanatti ilaalanii waliin kolfanii, isiinis akkanatti isin mul'ifataa jirti. Kan kanarraa fi abdiif abbaan buddeena wal dorgommii eegalaniiranii, abbaaf ilmaa, maashaallah tabaarakallaa. Wal dorgommii buddeenaa. Daawwattoota kiyyaa, hanga xumuraa daawwadhaan like, subscribe gochuun dagatinaa. Ergaa isaan isiniif ergan kan immoo sirriitti yoo dhaggeeffattan waan hedduu irraa barattan. Isin jaalladha, nagaan naaf tura. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. እንዴት ነው አባቴ? Laayin argitanii? Lixiin furda. Laayinni bareeda, wanna itti kenna. Wannaan Mi'aa itti kenna. Lixiin furda. Baabee argitanii? Furda lixiin. Haaya. Naa sirreessi jedhaanii kaa isin. Sirrii miti bakka kana. Wannaa sirreessi, ana lixii san sirreessedhaan. Lixiitti isinii buusaa qofa. Hin jiru qaldiin. Lixiitti isinii buusa. Innummaa itti qadaadatu maaliif gargaaru? Maa isaa yoo na gargaaran. Hin ta'u, hin ta'u. Haay wajjin. Buddeen abbaa bareeduutiimi. Tokko. Buddeenni kun tokkochi. Kabiraa dabalatu isin hin Haara isin xunne maan argaan jiru asii. Okay. Eessa beekti isin ittiin irraa baafna. Tiriin jedhamu safeedii. Innaa safeedii. Fiddu, fiddu as. Miila kan ittiin galagaltan. Eh? Fixee kiyya. Nabiilaa deemachi. Mana buddeena seetanii. Akkanatti ilaalaa jalatti kaa'anii. Eh? San booda asuma akkana qabanii irraas fuudhan. Eh? Ilaala. Achirraa gadi kufee hadha kolfe ani kolfe. Ahaa, tara tara buustanii. Xiqqoo xiqqoo isinii xaragaas Isin kennaa. yoonnaa haa taatu. Isin buusuu qofa. Akka waan Nadu, nadu. Barhaatuun deemaarti waan isiin timaatima achirra jirsan. Namni tokko qixxee kiyya habaru hin jiru. Amma laallaani. Sirri naarii amma inni rigi jedhani tolchi. Tolchi rigi. Anamma isin gargaaraa raawwate. Nabila deemachi. Sila waan. Dhibaatii qabaachuu qabaate gogaa Hin jiru asitti akkana hin godhani. Biddeena hoo balleessa. Maashee taatanii miizu. Mutu. Maasha Allah tabaarakallah. Maasha Allah tabaarakallah. አይ ሙያ ወይ አይ ሙያ ሰው ዜሮ ላይ ተመለሰ። አባብሻ ati maal rakkatte sirrii jirtan baabii sirrii jirtan wallahi sirrii jirtan maasha Allah maasha Allah laala guys laala wow bishaan itti dabaltee dhaqee. Ani duraa jedhee barnootiin hin furdaa. Yuusii amma keetiif ka isaanii irraa laalimee garaagarummaa. Maasha Allah. Itti qulqullachuu dagatina. Walirra goraa. Biddeena addaati bara. Baabii gombisaatti godhadhaa xafa fedhe. Keessan garuu haqa kiyyaa guddina hin qabu. Ofii haqqi. No bareeda hojjetan. Haqqi keessan. Irraa ol fageessee akka keetii gadi itti furdifne. Inni bareechisuuf fedhe akkana godhee godhee godhee. Irraa na baas jedhaan isa fedhi. Amma tokkoffaadhaan feefeetii naa kennu. Irraa baafatanii hin deemaa. Nabila Nabila mal jissite jissite asiin ka biraa waa hojjetu. Mee haa jiru. Irraa na baas jedhaan rakkate achitti. Wallaa gam gayaa. Isti qoy mee achi godh mee achi godh. Furdaa isaati. Ilaasiin fa'a. Mee ol qaba abdii mee ol qaba. Yaa Allah nyaatamee dhiisi. Furdaa isaati wallaa. Keessa irraa baafadha. Kagabareetu irraa naa fuudhi. Kana jalaan. Irraa buqqisii. Nabilaan deemtu. Deem. Akka ila. Haa jedhee. Maasha Allah. Waa. Baba is Abdi. Taaq. Safeedi majala sisadha. Maasha Allah tabaarakallah. Achi gor gor jedha. Haya amma ka lammataa kana. Qoy gor. Laal. Argitee garaagarummaa keessaniif ka isaanii. Biddeenni kiyya haphii. Asii kaa'edha. Qoy haa isinii qorru. Ila isaan asitti gadi buusan. Anillee buusa yoo hojjedhu sin garramu. Bakka itti sannamuu abbaan fedhee yoo hin buusaa. Sun hin ta'u. Harka duraati. Lakka lakka. Harka duraati jecha sanuu. Yaa bar jalqabarraa ture. Haphina biddeenaa laala. Ay Nabiila rabbi sii ta'e miila. Galatoomaa jedhe. Eegaa amma eenyu akka buusu laaltani. Bismillah. Ila kootu ati biddeen odhaa. Biddeen madaali. Argee baraan baabii. Ila Isin amma neekisti yoo buustan aanni kisti lammaffaa irra yoo buustan isa zeeroo irra deebistan. Inni bar isin bira dhaabatee ilaalaa ture gizee keessanii akka isin dogongortan isin iyya. Beekaa yaa haa jira. Abbaan akka barbaade. Inta abbaan akka fallage ta'uun. Wanjal. Ila mee amma kana laala. Laala ijuma Iyya isaa. bifta. Ijuma isaa laala. Hin Harkee jabbanne. furdaa abdii. Wallaahi ammallee moo. Ilame. Kan walaala. Asumarraa laali. Lixiidha lixiidha wanti kun. Ila Lixiidha aslaal. akkas ta'e. Aslaal aslaal. Ka isaanii ilaali mee. Mee as fidi ka isaanii abdii. Mee ka isaanii as Laati ka fidi. isaanii. Ikkoo argiteere lixii miti rakkoon si bira. As fidi mee garan. Haphii. Ol qabi yaa haphi. Harkaan yoo ol qabdu hin beeksisa bara. Ee beekan naa haasofsiisanii miti wallaahi. Amma babbaqaqee lafa sii ta'a rakkoon. Enjoy. A'uuzu billah a'uuzu billah. Otoo jajamu otoo jajamu. Yoo wanti ta'uu baate maal ta'u yoo si jalaan babbaqee. Haa garuu. Ootuma maa ka isaanii waraabdee kiyya Muummaa gadiifte. si bira waan jedhaa jiru. Nama beela'eef gaarii. Kiyya sun. Buddeena Achi kiyyaa. qiccee amma achitti. Ooya kiyya baafadha. Buddeena kiyya rabbuutti. Bakka ati ka gabaree goote. Wallaahi amma bareeda. Amma bareeda. Amma wajja wayyeessitti. Amma bareeda. Walumarra kaa. Dhiisi ifaa sun hin gaha maami. Amma bareeda itti isinii buusu. Maali? Yaa itti dabali. Isa dhiisaa an akka illee godha. Dhiisaa isa. Kana sasaa. Dhiisa isan tuqina isa dhiisaa. Buusaa bicha isin. Buusaa bicha. Kireeditiin kanaallee naa kennamuu qaba bara. Maaliif? Ani buusallee qaba. Sun dirqama keeti. Suni ka ati annoodhaami. Ati haguma nyaata baay'isattu sani. Ine tolchitanii xaranne mee as kenni mee irraa xaragaa hirriine tolchitanii ilaala awwaara argitanii. Akkas maashaallah. Anka jedhe duraan gootanii. Deem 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 maaltu si gahe? Iccitiin ofirraa fageessaa inni gizee keessanii onnaa isin godha. Afaaniin us isaan bari hin dubbatani. Isaan hin dubbatan isaan laal dhara dhara isaan. Isin akkanumatti callistan gizee keessanii. Ani waan si tuqaa. Ani yeroo isaan dubbadhu bari hin Irraa siqanii ilaalan callisanii isaan. Kuunuu bilchaate. Abacha akkana godha. Akkas. Wallahi maashaallah. Bareeda bareeda. Kireeditii isinii kenna. Iyyeetus iddoo akka isaatti si Ullee osoo jettee kan. Isirree barkaan nan tunne. Ani oomdu oomtu qaanee. Itti qataa. No, siin xunne isaan. Fidina sortuu fi. Sortuu isaanii as kenna. Laal inni dura tirii jedhe sortuu iyyuu maqaan beeku. Maashaallah. Isin harkaa lafa bu'e. Wallahi abdii. Ati akka keetti. Abdii. Isaan gizee keetii. Anuu isaanii. No, isaan gizee keetiin dubbatan. Anuu isaanirraa. Hin jiru wanti. Maa reefa akkana harkaan nan dhoo. Hin dubbatan gizee keetii isaan. Reefa harkaan na dhayanii. Harkaan na dhayanii hin jiru. Eelee sirriirriki. Hojii yoo dalagan itti mooraalii kennan malee mooraalii ittiin kuffisan. Dorgommirra jirraa rakkinni isaan ta'e. Rakkinni isaan ta'e. Baabii bee dubbiin dorgommi. Isin egaa push godhaa dhiibaa yoo inni hojjetu faa yoo itti Ani maaliin godha? Ani nama nagaa ta'uu biyya kanarraa laala. Ragaa. Okay, maa akkanas deemtarre. Maa ati maal uf maa uf shakkita? Maa uf shakkita? Akkanas hin deemte. Maa uf shakkita? Bismillah. Maa irraa fagaattan eessa jiran yaa rabbii kiyya. Irraan fageessi lawaa ta'a. Ila itti mani wayne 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 wayne. Wallahi isin haasofnaan naan qababbatu eegale inni. Laal jidduu sanii ta'a waan biraa fakkaata. No, bareeda jira. Nice. Isaan akkana kireedi. Isaan akkana dorgoman maanke. Mooraalii masii kenne laata. Hai abbaa ofii. Hai abbaa ofii maashaallah. Baabii eenyu barsiise isa buddeen? Ana barsiisa. Bakka ati qadaada akkas hin godhina. Na jala akkam baqa. Maashaallah. Hedi amma. Akkasii godhan. Ani ka jedhu kanaan hojjannee hin dheera. Haa hojjennu faa. Dalagaa. Aha ati na jala balleessitu hojjettee dhiisuu heddaa? Adaati teetuma qofa fakkeessaaf hojjettee dhiisuun hin jiru. Hin jiru. Hojjedhu ofitti. Hin jiru wanti akkasii. Biddeena Gasaan gona ani xiinuu guddaadha. Eenyu akka sirrii ta'e nyaataa ni ilaalla. Ani kalarii gurraacha maqaa irra barreessuu dide buddeena hadhaa irrumaa bahee hojjechuu kiyya. Ati garuu nu raabin. Maali? Kana moo? Inde imo raabuma rakkoo qabama. No jechi ani Haasaa keetitti nu dabarsu. Namni akka irraa baratuuf malee ani waan biraatii fi miti. Abbaa manaa haadha ofii haadha manaa ofii gargaaruu. Amma inni isin fakkeenya godhateeti. Namni ammaa barataa ta'e yeroo hundu. Ikkoo inni bar isin fakkeenya godhatee amma kana gargaaru bee. Waa waa waa. As qabadhu mee as qabadhu. Maashaallah. Waaw waaw. Dalagaan akkana yoo dalagan. As kennaa isinii dhiga. Team workii. Tiimiin dalagnaa jechuudha bara amma kun. Amma dorgommii odoo hin taane tiimi. Laayifii Ameerikaa akkana. Waa xiqqoo waa. Tiim siraa no. Akka jalaa isin onnaan taane. Amma godha. Abdii. Deematillee irraa sigi. Fagaadhu. No irraa fagaadhu bakka atillee. Driver masakka. Ati callistu no ara. Hin kolfinaa isin inni beekaa. Isaan laal yetim yaadursu yetim si macaalaa tolcha wallaahi egaa ammaa. Like asii eegalanii irra deemee gara dhaqanii ajjeesee deemee. Isaan akka fedhanitti waa hujan garuu ka isaanii takka hin kan hin qabu egaa ammaa. Maasha. Maal argita? Ijji isaallee keessanii. Fiigiyoonnaa bani na jira. Qorra bani. OM Jaboo isin baasu argite. arge. Dhuma. Yaani gizee garii. Hin dagattanii? Hin dagattanii? Amma takka yoo gootan hin ga'ana. Amma ee hinga. Ani hin fixa. Maashaallah tabaarakallah. Maashaallah maashaallah. Umuriin keessa naa. Ani enjoy gochuumaaf onnaa jedheeyyuu. Isin baay'ee ooftanii bar. Baay'ee ooftan. Mee amma seenaa buddeena kana akkaataa itti barattanii hima. Maalii fi nama baay'eetu irraa barata waan kan. Seenaa buddeena kana baqattummaa keessa baranneera. Sanuu Naayiroobitti. Waaw. Namni doolaara dhufaan himi. Nuu doolaarri takka odoo nuun dhufu. Guyyaa jimaa gurgurataa oolle. Wallaa dhugaa bee. Jimaa gurguraa oolle. Galgala kuduraa bakka jedhamtu jira. Achirraa kuduraa sanirraa harqee baadhadhee kiiloo 10 islii irraa kuduraa itti galee achi Lukkumaa moo? Ee wallaahi. Ati amma namuu beeku lukkumaa moo isiniin jedha barbaabi. Jechuun akka kuduraanii sun amma akkana fakkaatutti magaalaa biraati. Magaalaa biraati ee. Oh, okay. Achirraa makiinaan galta. Bukeessee tolchee ganamatti godhadhee islii fidee gurgura ammallee. Biddeena ganama gurguree jimaa kiyya dhaqee bitadhee ammallee jimaa gurguraa oola. Taataarii sarraatenyaa jechuun kan kun. Hojjetaa. Isaa amma akkanatti baabii. Alhamdulillah. Baabii isaa amma akkanatti wannaa jedhu kana akkami akka barsiistan illee na hima inni Inni eessatti quba qaba quba histirii buddeena inni amma wanti jedhu kana eenyuun fakkeenya godhatee akka as ga'e beekuu himuu qabdan. Inni uumamaan rabbiin tolchee jira garuu. Baabii. Odoo nama hin argin nama fakkoo odoo hin godhatin uumaan mucaa kiyya kanaati mucaa seeta. Jettani Na jedhu. anaaf isin akkanuma eeshi anaaf isin ayyee. Kanaaf isaa fudhatee jechuun. Eeshi anaaf isin akka anaaf viidiyoo kana poost godha. Maaliif poost akka godhu beektanii? Hiinaa jedhaa kan. Irraa baratan. Nama baay'eetu irraa barata namni dhiiraa hedduun mana argitanii. Kuufiyaa baratanii gaadaan seena. Akkatti bareedu. Ee kushiinaa seenu akka waan loorii. Eelee guutee. Maashaallah tabaarakallah maashaallah maashaallah. Eelee guutee. Isin lachuu hedduu galatoomaa namni argitanii namni kamuu seenee hojjechuu akka danda'u namni kamuu seenee bilcheessee haadha manaa ofii ilmaan ofii haadha ofii faamilii ofii just akkana waliin gammaduun. Guddina malee Yaa. xiqqeennaa miti wallaaluu miti beekumsa. Akkas Namni kun baay'een irraa barachuu qaba. Akkas. Buna yoo isiin dhaabatte yoo isiin rakkatte jaartii namaa yeroo daa'ima harkaa qabdu yeroo garaa qabdu gargaaruu barbaachisa. Dirqama. Guddinni karaa kanaan dhufa malee taa'anii intala waan akkasii gootu hin ta'u inni fudhatama hin qabu. Seenaan sahaabonni kennallee waanuma akkanaa dabarsanii. Murteessaadha. Maatiin sun immoo kan qabatu sunu taa'eef hin qabatu gariin akka xiqqeennaatitti fudhata. Akka laafinaatitti akka nama waan beekneetitti kuni beekumsa argisiisa. Isin akkanatti wal gargaaru nuuf gammachuu guddaadha. Hawaasni keenya immoo kanarraa waa baay'ee barata. Keessattuu namni ala jiru kun barachuu qaba. Yaa dhugama ee wallaahi maali. Nama lamaaf sadi hin tiimiin hojjetta malee nam tokko hojjetee gurguruu hin danda'u. Keessattuu faamilii keessatti. Faamilii keessatti Yoo waliin wal gargaarre. gargaaruun murteessaadha. Faayidaa deemu. Kana dubbiin maataa baan Galatooma galatooma Galatooma, galatooma. Sadii hin bahe. Haya. Akkana mushurraa ta'ee kun abbaan kiyya akkanatti kun maqaan isaa akkanatti buddeena hojjedha maal hojjedha fakkeenyi isaa isaanii fakkeenyi kiyya isaanii kanaaf daawwattoota kennaa. Du'aa nu godhaatii rabbi umrii nu haa dheeressu. Yaa du'aa godhaa. Nama asirraa baratullee rabbi nu haa godhu. Ee wallaahi. Ijoolleen tun nama barsiisuuf deemti malee dalagaa dhabaniitiin waan tokko tokko nama argisiisanii waan isaan nama barsiisuuf deeman kana nullee hin deeggarra faamiliin. Faamiliin hundi akka kana laalee akka argitee wal gargaaru akka jaalalti hedduu isaaniitti uumamu yoo wal gargaare namni jaalalatu hedduu uumama. Kanaaf anillee dhaamsa kana jabduun akkanatti kunoo abbaa warraallee soddaa ofiillee abbaa ofii soddaa otoo hin taane abbaadha. Akkanatti isiillee deeggar gootee yeroo nu biyyaa dhufnullee gargaarsa Nabila. waa meeqa dalaydee. Ijoollee ofiillee guddifachaa, harka kaaniin immoo nu nyaachisaa, nu baasaa, harka kaaniin immoo viidiyoo uummata waa barsiisaa. Waan beeka dalaitee jirti jechuudha. Kanaafuu kana dhaamsa isinii dabarsinaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Akkasuma baabaa keenya galatooma, umurii dheeradha. Akka jaalatan abdii qabna. Galatoomii. Jaarsa qoy maa dheessita eessaan Kaameraa isa torkaa qaba akka fi daawwattoota kiyyaa akka irraa baratanii fi akka itti gammadan abdii qaba. Maaliif Suleemaniif Maashaallah. Suleemaniif Nabiilaan tiyyallee amma gara biraan deemtu, waa biraa irraa barachuun deemtu, amma laalaa yoo guddatte boraan waan irraa dhiphadhu takka hin qabu. Akkuma isin jedhe sani waan hojjedhu hundaatti agarsiisaa wanti hojjedhu iizimatti ofiin jaalattee gammaddee akka hojjettuu fi haa abbabbuun itti jiranii hin fixanaan jedhee jira. Egaa hin fixa jedhee murteessee haa fixu irraa Bakka fuudhu. hanqatte akkasii afuufa. Yaa bakka hanqatteellee akka inni jedhe kun akkana afuufaa akkasii baay'ee balaachuu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Share, like, subscribe gochuu. Hin dagatina, bye bye.